Ayyee. والسلام على رسول الله. Ayyee. ويجب ni wajjabaa صب الماء bishaan buusuun ni wajjabaa على المتنجس على المتنجس waan najifame san irratti waan najifame san irratti. Mutanajjis jechuun waan guyyaa keessaa najifame. على النجس jechuudhaa fi على المتنجسiin adda. Najisiin fincaaniimi, mutanajjisoo waan najifame san, waan guyyaa keessaa fincaan tuquudhaan najifame san irratti jechuudha. Ayyee. إذا كان الماء Hoggam izaan tafsiira warra lukaati akkana jedhaniin. Yeroo hunda bishaanuma buusanii laa, kunoo izaan nuuf fassare. إذا كان الماء gizeenii fi bishaan tahe دون القلتين gaawwaa lamaa gadi gad dhugaa ta'e, tanakaa 11, biidoo 11 gad dhugaa ta'e bishaan. Qullatayni jechuun ما يسع ل11 تنكة akkas jennee. Tanakaan tanakuma bara tanakaan beeytanii isa hin dhaqqabneen se'e jinaan namaa tanakaa jedhanii jedhame. Ayya, biidoodha, biiduma ammaa bishaan liitira 20 fuudhu kanaa bara. فإن أدخل فإن أدخل yoonii fi naqe المتنجس فيه yoo seensifa أدخل فإن أدخل yoo seensisiifame المتنجس wani najifame san yoo seensifame لم يطهر. فإن أدخل yoo naqe المتنجس shaksii yoo naqe, akkattis ni deema, shaksii yoo naqe المتنجس waan najifame san yoo naqe فيه bishaan qullata lamaa gadii keessa yoo naqe لم يطهر. لم يطهر hin xaharamtu jedhe. Maaliif? Bishaanuu walumaanuu najifaman ka waan najifame waan qullata laman geenye keessa geessitee waan itti fincaaname fincaan qaba, bishaan qullata laman geenye keessa geessitee limsiisnaan hin xaharamu jedhe. Akkaataa itti xaharatan namaa himuu jira bara. وتنجس الماء وتنجس الماء وتنجس الماء وتنجس وتنجس الماء bishaanuu najise, bishaan sanuu najise takka macna. وملاقيه وتنجس الماء bishaanuu najifame. الماء نائب الفاعل goone, bishaanuu najifame. وتنجس الماء akkas godhe. Bishaanuu najifame jechuu, bishaanuu najifame, bishaan sanuu najise. Huccuun ati bishaan san keessa keessisan huccuun sanuu bishaan san najiste. وملاقيه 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 wanni gartee bishaan san tuqees najifame jedhe. ويجب عليه La marxoon takka najifamteeti bishaan saafaa keessa jiru keessa bishaan sanuu najifame kanaa miidhan. وملاقيه walii gana wanni bishaan kana deemaa dhuftee xuqxe najifamte jedhe. Kana wanni ganaa dhufee bishaan san tuqe najifamte hin galu. ويجب عليه ويجب عليه gartee isarratti ni wajjabaa kullii san irratti eenyu kulli أول ما يجب على كل مسلم jalqaba irra akka jenne san kullii san irra ni wajjabaa الاستبراء qulqullummaa barbaaduun من البول fincaan irra. حتى يغلب Hangam takka mee qulqullummaa barbaada jennaan, hanga injifatu takkatti. على ظنه. Zanni isaarra laa, zanni isaarra hanga injifatu takkatti fincaan irraa dhaabbatee haa أنه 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 fincaan kun لا يعود لا يعود haqochomaarraa gabbee ol hin deebi'u ولا يخرج haqochomaa keessatti hafe gad hin ba'u kana yaani hagabbee ol hin deebi'u, haqochomaa keessatti hafe jala gad hin dhaqu, habee san jala gad hin deemu jedhee adda dhaabbate adda fixatanii hanga zannii isaadhaatiin injifatu takkatti istibraa'ini dirqama jedhe kullii san irratti. Zanniin guyyaadha. Zanniin kun kaa bakka sadi baasanii waan bakka lamaatiin hojjeta sammuu isaa tana keessatti waan bakka lamaatiin habee ol hin deebi'u. Waan bakka lamaatiin itti hakkama. Dhanniin akkasii miire idraakaanni shanii jennee qochomaa keessatti hafees gadi hin bahu offa takkaa'u offa jennaan. Ayyee. ثم يستنجي. Ichi booda istinjaa godha jee duuba. ويرخي دبره. Gabbaasa jee duburii isaa. حتى يغسل. Akka dhiqu duburiis gabbaasa akka dhiqu. ما في طبقاته. Waan daraja darajaa hudduu isaa keessa jirtu tana laal. من Duburiis gad النجاسات. dhiibeeti warra fiiqii gizee jedhan kun akkana. Duburiis gad dhiibeeti dhiqa jee ala baasee. Ayyee. Najisawwan irraa wayyudliku ويدلكه. Ni rirriga jee oo. حتى يغلب. Hattaa yagliba hanga injifatutti. على ظنه. Dhanni isaarra maal زوال طعم النجاسة. Deemeen dhandhammiin najaasaadha wayii silaa'uu bishaan san dhandhamee laalaareen qiyaasatti dhandhammiin najisaa san deemeen hanga zanni isaa injifatutti. ولونها. Bifti isiitis وريها. Shurufkaan isiitis. ومتى لاقت. Achitti.